Maal godhe mee natti himi. Namni tokko waa malee namarratti hin duulu. Siifuu. Maal isaan godhe? Ani bar ani amma wanni Ilmi kun ilma isaaniiti, abbaa ilmaan isaaniiti, atis ilmaan isaaniif irraa qabda. Xiqqashoo himataa kana keessatti ijoollee sikkoo mandoo maaliif itti calliftanii jechaa dubbachaa jirta? Maaliif ka aangoo dura kana maal harkaa qaban ilmaan kana yoo facaaftee deemte amma ilmaan kana yoo darbitee deemte komuniituma achi keessa jirtuutu itti rakkataa bara. Komuniituma ilmaan sikkoo mandootu itti rakkata. Durallee caalallee jechuudha. Keenya jedhanii sii galee dila kana mara maaliif hariiroo duraan keessa hin jirtanii isin komuniitii keessa? Hin jirra, hin jirra. Laa ani amma beeytee wanni an kana na haasoysiiseefu namuma biyya kana keessa jiru nama beekamtii qabutuyyuu maal jedha beeyta jara inni nama tumee ka'ee nama tumee quufee maallaqa Oromoon kenniteefiin quufee deemee mana hidhaa seenee si galee miti. Ani namni maaliif sagalee ta'uufii dide jechaa hin jiru. Bakka gaafa namni waan keenya isaan gaafate waan kan koo waan badaa hin haasa'ini bakka nu keessa haa baanu nu haa dagatan. Oromoo yoo nu gargaartes haa galatoomtu. Kana booda koo wanni isaan naa godhan hin jiru bar nama kamuunuu yoo ta'e iyyuu si sanaa baasuu danda'u. Xabaqaan $2,500 na gaafate. Duran kadhadhee dadhabe. Hagas akkasii kana na gargaara jedhee na jalaa callisan bakka dhiisee jira. Ani amma maaliif maqaa na balleessu isaan of beekan. Ani ammoo maqaa namaa asirratti waamuu hin danda'u. Si galee miti. Kophaa kiyyan jira ilmi namaa waan na godhu hin beeku. Isaanuyyuu of beekan. Warrootiin beekamtii qabanu maqaa nu hin balleessinii. Jireenya kiyyaaf jireenya ilmoo kiyya keessaa haa baanu jedhee tan aaree haasa'aa jira si galee. Malee kana booda isa gargaaranii gargaaruu baatanii wanni godhan hin jiru. Wal kuttee jette amma sun. Feemasoota amma rakkoo kan qabu. Bar feemasoonni kaayiroo kun rakkoo qabaa jeetan iyyaa turaa ture. Rakkataa kaayiroo keessatti if jalatti hin arganii. Rakkataa kaayiroo keessaa biran dhaabbatanii kaayiroo keessa waa meeqa affananii asii ol. Dawwalaa jirtu si dawwala kun na obsa. Amma feemasoota kana duuba kam amma zanni nu bachiisu deemtaar eenyuma jennee akkamatti wanni mee keessatti akkasii naa godhi. Wallaahi laziim garuu feemasootas taatee namarra hin jirattee feemasummaan tee waan takka laal feemasoonni kaayiroon hundi keessan kadhattuudha sadaqaadha. Akkuma indaa'um itti fayya qabdanii rabbiin isin dhibamsiisuu didee waa kadhatuu dadhabdan malee wallaahi watillaahi Odo isinii malte operaasyonaaf gootanii waa kadhattan. Takka takkatti femesoonni kaayiroo jechuudha. Bu'aa miskiina irraa gadoo. Bu'aa miskiina irraa haa jiraatu. Deemaa takkaa deemaa lakkoo 4 fi 5 dhadhaagaa deemati. Tun amrii biraati malee maal amriin akkanaa? Rabbii isin uuma sodaadhaati. Achi goraa aboo namarraa. Goraa dhugaan isinitti himaati. Takka ammoo du'aan isin godha rabbi isin haa dhibamsu. Oga isin dhukkube waa isinitti kadhanna. Kaanis asiin nan dhukkube jee asiinas achi deema. Ammaan tana fiifuu gadaa nan tobbadha jee isin jira namallee wallaahi laziim. Rabbi isin haa dhukkubsu jeetan du'aa isin godha gaa baatanii carqee fattanii kadhattanii sa'a 24 kadhaan teessan osoo mataan ooyifte. Maal naa teettanii miyyoo miskiinan. Maal isin goote tun? Moo dirqama waan ishiin guurte akka ishiin itti gargaaran sanitti Oromoon nu maddii gargaaruu qabdi hinaaffan akkas isin goote. Ummata bar ummata nu maleeti bar feemasoota kaayiroo jechuun dhaggeeffadhaan dhugaan isinitti malaa. Nu malee namni giifti sin argatin, nu malee namni geema sin taphatin, nu malee namni maarree sin haasin, nu malee namni namaan sin gargaarin, nu malee namni maarree hin godhin nama jaa jiru bar feemasoonni kaayiroo. Anaa isin harkadhee malee. Bu'aa miskiina akka kiyyaa kanaa wajjin haasaa kottati yoo danda'e dhiirummaa qabaattan. Ilmaan haa guddifattu ilmaan keenya guddisaa jirti ni gargaarras yoo fedhan irra deebinee gargaarra. Wallaahi lazim. Aywa. Kana fitti himaa. Irra deebinee gargaarrallee. Feetu haa feetu haa night clubiin haa bashannantu. Maa namni gargaara bar giiftara kana bar keessan itti haasanii bar nan beekaa bar dalagaa isaanii. Giiftara kun wayii miyyoon sun akkami jirti ni dawwalaa bar giiftaroonni kun amma naafis numa daddawwalanii wayii haati wanni sun akkam jirti jaarsin si dhaadhaam. Wuu ishiin bar makiina qabdi quufa akkas godhe inni nuu kan maallaqa keessa sun tokkotti faxaraansee mana hidhaa galche. Akkana baattanii nan beekaa bar waan ishiin akka keessa haati siifnu akkana godhattan nan beekaa bar waan ishiin ofirraa buqqaasuu dadhabdeera. Takkatti nama keessatti argate isin galee. Ummata yoo namni nama gargaare namatti hinaafu an takkaan dhageenye bara kana aboo rabbiin rakkoo isin hin beekne isinitti fidee isin haa gargaaru anis abaadan. Intee dhukkubaa gaa akka mubaarakitti mala nutti baasati dhukkubaa deemati. Marti keessan dhukkubaa isin gargaara sana achitti rabshaan irraan dhaabina asi miskiina irraa goraa. Goraa miskiina irraa ilmaan shan guddifti. Soomana ammaa nama nu zallamsiisuun Ila mee ibsa. Galatoomii, waa hedduu dubbattee turte, waan keessa garaa nama nyaatu. Fakkeenya mucayyoo tana kaleessas gargaaruu haqa namarraa qabdi, haqa obbolummaatis, haqa oromummaatis nurraa qabdi. Har'a warri ilmoo diqaalaa dhalee ka abbaa fi maalummaan isaa hin beekamne gargaaraa jira Oromoon. Mucayyoo tana yoo deebi'anii gargaaran rakkoo maaltu qaba, maaltu jira? Haa gargaaramtu. Rakkoo hedduu qabdi, ni beektanii, jireenya biyya san keessa jiru, jireenya gartee xiqqaan guddaan gartee jiraachuu dadhabe mataa fiitiinu. Mucayyoo tana yoo deebisanii gargaaran, fakkeenya kaleessa sababa ispoonsaraatiifin hawaasni bira dhaabbataa ture, haa galatoomanii, gargaarsa san keessaa nama keessa jiru keessaa nama tokko. Haa ta'u malee gargaarsi isii kunis karatti wajjaan citee jira. Ispoonsarri sunillee kan isiin maqaa irra galfatte mucaa irratti gurbaan qabamee mana hidhaa keessa biyyatti galu jira. Achi as deebi'uun isaa akka itti deebi'u hundi keessanuu ni beektan. Kanaafuu sagantaatti gootanii karaa danda'ame yoo gargaartan haraama maa haraama maal qaba? Mucayyoon tun ilmaan afur guddifti. Biyya baqaa san keessatti ormaa gargaarti Oromoo yoo dhugumatti quuqama walii qabaanne. Warra Kaayiroo yoo taate, warri Kaayiroo warra mataa hin qabne hin beektaati. Osoo tolte ta namni nama biraan dhaabbatu dhaqee irraa nyaata. Wallaahi yoo ka dhugaa dubbannu taate homa argaa jirra, homa argaa jirtan jechuudha. Kanaafuu haa gargaaramtu, gargaarsa isii kanarra yoo hojjettan maal qaba? Isin warri miidiyaa kana gubbaa jiru, warri namni illee jalaa dhaga'u, isiin rakkoo isii kana nama hundatu argu. Mucayyoon tun gabbaatee nama akka xiqqatti rakkoo himatu miti. Ilmoo afur jireenya kana keessatti guddisuu miti. Ilmoo takkatti guddisuun hagam namatti ulfaatanii beektanii hundi keessanuu jechuudha. Hadha nasbee ofiitiin jiraachuu dadhabee namni gadi bahee akka barbaade ta'ee osoo hin dhukkubne dhukkubsa dheeree Oromoo mataa dhukkubsee irraa nyaatu. Osoo hadha akkasii kana ilmaan afur qabaatee nama nyaatee bar, wallaahi dhugaa yoo dubbannu taate. Kanaafuu haa gargaaramtu, sagantaatti qaba. Kaleessas baga gargaartan. Hadhallee bira dhaabbachuu mirga qabdanii, rabbittillee nama biraallee galata qabdanii jechuudha. Kaleessallee gaafa bira dhaabattan na argi na jaaladhu jechaaf miti, rabbi bira dhaabbattan qaama keessanii. Hadha ilmaan isin guddiftu kun osoo nama qabu taateeti ilmaan teessani. Hadha silaa mootummaa guddisa ilmaan afurii tan. Ilmaan afur jechuun jireenya baqaa san keessatti dubartiin guddisuu jechuun hagam ulfaata. Kanaafuu haa gargaaramtu, Boona. sagantaatti qaba, waan Boona. qabnu bira dhaabbanna. Boona. Amma laale, rakkoon jirtu bari namumaattuu namni fadhiinuu rakkoo ishii tana ilaalee keessatti argee ni gargaara jeetti dhufa, famousoota kanatti dhufaa mire. Famousoota kanaattu wuuy tun rakkoon qabdu faa jee karaa cufaa jira bara. Akkamitti wanni kana haga waan uummata karaa cufu kana ifirraa dhorguu dandeenyutti maal waa gargaarra? Uummanni kun maaliif karaa itti cufa miyyoo tanatti? Kana rakkoon amma Isin maal sodaattan? Warra mucayyoo tan akka hin guddifne mataa isirraa eegalee nama kana yoo nama karaatti deemee mucayyoo kana isii miti daa'imman tan akka guddanne taasisaa jiru kana gabbaaftanii Oromootti mul'istanii, namni adda daa'imman tan irratti duule akka daa'imni tun hin guddanne taasise boru eenyu sii maal yaada, anaa maal yaada? Bakka Dhageeffadhu. nama san Hadda suuratti mucayyoon tun suuratti osoo amma qabeenyi amma soomanaan Aboo gadi baasan sodaatin, yaa akii, rabbi sodaadha, hin sodaatin. Atilleen ila obboleetti tiyyattillee nama waan kana sirratti dalagaa jiru, nama shira kana sirratti xaxaa jiru gadi baasi, rakkoo tokko hin qabu. Keessaan itti himte dadhabde gadi baasi, ilmaan Oromootitti himadhu. Wallaahi laziim achirra dhaabbatee ilmaan Oromoo si haa gargaaru. Nama taakkootti ta'u yoo namni waa dubbatu duuba deebi'ee gargaarsa yoo namni gargaaruu deemu, isiin waan akkanaa qabdi, isiin waan akkanaa qabdi, makiinaa qabdi, akkas qabdi, waan san hin godhin. Maal obboleessa kiyya, riskii tantee nyaatti, rabbi sodaadhu, ilmaan guddisaa jirti. Riskii ilmaan afurii harkatti qabuun kan kee riskii ta'e ofii harkatti qabuudha. Kanarratti hojjedha. Eenyu nu waa ta'u gadi baasa abboo, rabbi seeta immoo ilma namaati. Sabboonaa koo, maal akka ta'e beekta? Namni abbaan of beeka. Namnuu ni beeka. Ani maqaa dhahuu baadhullee hundi keessanuu akkuma beektanitti beeka. Ani Wallaahi hin beeku, ammaan waan ati beektu kana hin beeku, nama addunyaa nama jiru. kana sana jedhee hin dubbadhu, rabbitti isa kennadha. Galee Ati hin dubbatin. namni ammoo namni nama hamaa namaa haasa'u namni ija isaarraayyuu hin beekama. Si galee? Ani wallaahi nama kana sana jedhee namni biyya kana keessa jiru nama muraasaadha. Namni waan kan koo, gaarummaa kan koo haasa'u nama muraasa. Si galeemti? Namuma biyya kana keessa jiruun nadhabe. Okay, si fuudha. Ani ammoo isa kam himee tanan isa kam fixa, kam himee kam anniisa. Kanaafuu rabbiin jeezaa isaanii haa kaffalu, isaanuyyuu of beeku. Namni maqaa kan koo haasa'e milikitaa fi kadheengedda namni nama si biratti gargaaramuudha si bilbilee jennaan si bilbilee abboo anamma waan hamaan haasa'u atuuyyuu of beeyta. Gaafa namni isin bilbilee, warrootii as keessa jirtan, namni isin bilbilee waan kan koo isin gaafatu, mucattiin makiinaa qabdi, mucattiin aftaamidha jettanii narraa hin qabina. Isinillee ilmoo tokko tokko qabdan, ilmaan takkaan sanayyuu guddisuu dadhabdanii kun jaartii ofii dalagaa seensifachuu hin fedhu. Haammatee ciisa, waliin bashannana. An garuu akka keessanii takkaa bashannanee hin beeku. Anis ka bashannana na dhowwe haala bu'aa bu'ii jireenya kiyyaati malee bareedumas ta'u isiniin caala, famousummaas ta'u isiniin caala. Akkasittuu isinii gala, isinii galee miti. Ilmaan kan koo ammootu ilmoon keessan ilmoo kiyya lukayyuu hin iskiifattu. Rabbiin ilmoo kiyyas bareedduu naa uume. Isinii galee miti. Akka isin yaaddan sanitti an ammootu sadarkaa kiyya yoomuyyuu gad hin buusu. Maqaa keessanis ammoo isin maqaa keessan dha'eennaan dhuftanii na qabachuuf an kophaa kiyya jira. Akkamitti danda'an ebeluu kana naan jedhedhee maqaa namaa yaamaan. Fira Maqaa hin namaa qabu nutti bara as yaamini. keessaa maqaa namaa kaasan. Amma si bu'u dhaggeeffadhu. Uummanni Isinii kun galee uummanni waan kun hundaanuu ani isinin caala rabbiin isin caalee na uume waan ta'eef osoo haalli jireenyaa naa tole rabbiin miidiyaa irratti sadarkaa keessan ol qabe malee sarraatanyaa iyyuu isin hin godhadhu warabbal kaaba xiqqeenya sammuu an ilmoo keessan ta'a Isa malee amma ilmaan haasawni kun hiriyaa wayii sirraa balleessa. obboleeyyan keessan Tiifu. waan kiyyarraa haa bu'an hubatan Tiifu. maqaa jaraa hin dhawwan. Okay, wayii sirraa balleessa haasawni kuni. Uummata keessatti haasa'e. Atilleen bar famous fayyaana akkatti wanni takka isaanis waan guddoo takka hin godhin sii galee. Atilleen isaan caaltu nama isaanis kumaan laalaa wal sis kuma. Garuu immoo dhiibbaa sirra geessisuu ni danda'an ni danda'an akka ajaa'ibatti sii galee si miidhuu danda'an. Wanni isaan si godhuu Ana danda'an wallaahi akkuma si ibsaa miidhe ana tsabaayiidhaan akkamitti qabuu dandeenya uummata kana. Tsabaayiidhaan akkamitti qabuu dandeenya kanarratti haa dalagnu dhiisi. Isaan of beeku kaa bakka kun an amma wanni ana sirra bahee haasa'eef bara akka isaan kana yoo isaan kana booda ani hin dhagaha bara akka isaan itti haasa'an isaan guruuppii qabu bar kunoo qaawwaa kana ta'anii si jamar dhiirri akkamitti akka dhalaatti waan namaa haasa'a hojii kiyya jedhaniituma waan keenya sa'aa 24 bakka itti wal ga'an wayiitu jira si galee bakka waa wayii itti aarsanutu jira achirra ta'aniituma bakka waanuma keenya yoon akkana deemullee yoon as deemullee wama kiyyaasa Haara baafadhu. maastanqaqaa sii kennee jira kana booda waan kan koo ta'e waan ilmaan kiyyaa ta'e nin beekaan warra ispoonsaraatti illee waan kiyya haasoytanii jirtan isinii galee miti bichaa ispoonsarri kiyya sunis haa hafu wal argina maqaa keessaniif suuraa keessan kanarraa illee bu'aa waan kan koo hin haasa'ina Oromoon jaalattee na gargaarte har'allee borullee yoo rakkadhe Oromoon na gargaara Oromoon sirka hin jirtu. Eenyu buuse ijoollee? Eenyu buuse hin beeku. Nama ergataa jiru seensisi. Eenyu buuse? Warri ammoo na jala deemtanii maqaballeessii maqaballeessii jettan ba'anaataatu tatakalu shuxaamoj naataachuu na nyanna. Maqaballeessii maqaballeessii. Ani maqaa namaa dhahee jira asirratti. Hundinuu miidiyaa banatee maqaa wal balleessee as keessatti wanni hin jedhu maqaa namaa isinitti dhahee jira. Yoo barbaaddan suuraa waliin isinii maxxansa afaan natti hin banina. Maqaa nama hin balleessin maqaa nama hin balleessin jettan rabbiin malee nama tokkoyyuu hin sodaadhu. Isin ka maqaan kiyya bahee kanan bo'aa jiru. Isin kan an Mee garaa gisee isin hin takka nyaanne maqaa balleessin siifan namaatu garaa isin nyaata. siifu Oo. akkam nagaa Nagaa dhageessa alhamdulillah. Nagaa'ee. Abbaa haqaa ni beektaa?